anagalsati gibra humna oli ummata kenya ratti fe'ame akka haqamuu fi gochaa sukkanesa dr marara guddinaa irratti raawwatame balale mormii guyyaa kaleessaa magaalota magalota walisoo fi gudaritti eegalame galamme guyyaa lammaffaaf magaalota magalota fi gudaritti cimee gaggefama ooleera Magaalaa seena qabeettii Ginciinis har'a ifatti gara mormii kanaatti seenteetti. Qeerroon magaalaa Amboo tokko akka nuufimetti gaaffiin qeerroos ta'ee jiraattota magaalaa Amboo gaafataa jiran hayyuu fi hoogganaan keenyaa Dr. Mararaa Guddinaa fi waa hilnaan isaanii Obboo Baqqalaa Garbaa Obboo Dajanee Xaafaa Obboo Addisuu Gulaallaa Obboo Dastaa Dinqaa fi hidhamtoonni siyaasaa Oromoo ammatti. haalduree tokko malee hatattamaan akka gad lakkifaman kaffaltiin gibiraa humnaa ol uummata oromoo irratti fe'ame guutummaatti haqamee kaffaltii gibiraa waggaa dabreen akka bakka buufamu akka taasifamu Dargaggoonni oromoo kanneen akka ayyala bayyanaa fi hedduun har'as mananneetii hidhaan wayyaanotaa keessatti hidhamanii hiraarfamanii ajjeefamaa waan jiraniif. Kun immoo kan dhaabbatu sirnichi hundeen yoo jijjiirame qofa waan ta'eef mirgi Abbaa Biyyummaa uummata Oromoo guutummaatti haa kabajamu kan jedhuu fi kanneen biroo keessatti argamu jedhan. Bifuma wal fakkaatuun mormiin guyyaa lammaffaa magaalaa gudarittis gaggeeffamaa jiruun loltoonni agaazii fi federaalaa qeerroo magaalichaa adamsanii qabanii hidhaa akka jiran gabaafame. Isaan keessas dargaggoo caalaa jifaaraa umuriinsaa waggaa kudha dargaggoo jifaaraa wayyeessaa umuriinsaa waggaa dargaggoo abdii geetaachoo umuriinsaa waggaa dargaggoo roobaa tasfaayee fi dargaggoo firaa'ol sobbooqaa kan jedhaman keessatti akka argaman gabaafameera. Akkuma magaalaa Amboo magaalaa Gudar keessattis suuqoonni hoteelonnii fi geejjibni guutummaatti akka cufamanitti oolan. Keessattuu buufanni konkolaataa magaalaa Gudar akka onetti ooleera. Haaluma walfakkaatuun magaalaa gincittis suuqonni, hoteelonnii fi geejjibni guutummaatti cufamanii jiran. Mormii kana kaleessaa ifatti kan eegalan jiraattonni magaalaa Amboo fi Walisoo mormiin ummataa kun guyyoota shaniif kan karoorfame akka ta'e ibsaa kaleessaa nu kennanii gabaasuun keenyaa kan yaadatamudha. Magaalonni godinaa shawaa hedduunis mormii kanatti makamuudhaaf qophii isaanii akka tumuran gabaasaalee nu dadhabaa jiran irraa beekuun danda'ameera. Odeeffannoo godinaa qeellamu wallaggaa magaalaa falmaa mirga namoomaatiin beekamtu dambii doolloo irraa nu dadhabeen guyyaa boruu irraa eegalanii mormii isaanii kaan itti fufan ta'uu qeerroo magaalaa dambii doolloo beeksisaniiru. Bifuma walfakkaatuun mormii gaggeessuun akka cinaa isaanii dhaabbatan

Egaa daawwattoota keenya beellamni marsaa sadaffaa dheengadda beellamames abbaan seeraa tokko dhukkubsate sababa jedhuun akka ta'e gabaasuun keenya kan yaadatamudha. Egaa walumaa galatti oduun olmaa Oromiyaa gaggabaaboo kanaan hangammaa turanii qophiiwwan ooyemman hafan biroo waliin turtii dansaa jechaa garanumaan nagaatti.